بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، Obboleeyyan keenya kabajamtootaa fi jaalatamtoota, ashamaa, harka fuunee, akkam jettan, jirra jirtu? Eegaan maqaa Rabbiitiin eegalee Rabbii ol ta'e faarse. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagayaaf rahmata isaa fi aalii isaanii irratti eegaan dhangalaasee booda karaa haasawa kiyyaatiin achi tarkaanfadha. Obboleeyyan keenya kabajamtootaa fi jaalatamtoota kan idil addunyaa jiraattan, kan dhiiraa dhalaa, akka xiqqaa fi guddaa, hundi keessanuu assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu isiniin jechuun barbaada. Obboleeyyan keenya, duuba yoo tana isinirraa kutee isinirraa dhabamuun kiyya beekamaadha. Sheebbayaan daawaa eessa kute jettaniis wani itti dhabames haala adda addaatiin lafarratti waan adda addaa waan hojjechuu jiruuf tanumaafuu walitti naan ta'ine. Amma booda akka ajaa'ibaatti qophii fayyaa bareedduu san keessaa'uu ta kitaaba Ibnu Siinaatiin qophooyte san akka ajaa'ibaatti qopheessee isin bira fiduun kiyya. Yeroo dhiyootti hordoftoonni keenya kabajamtootaa fi jaalatamtoonni idil addunyaa jirtan qophii fayyaa akkuma duraan keessatti if laalaa turtan, akkuma keessaan na dhufaa turtan, akkuma wallaansa fudhachaa turtanitti ammas qophii isinirra bareedduudhaa tan haala hadhooytuu ilma namaarra naannoftu. Ilmi namaa hadhooytuun isaa akkami? Xabiyaan isaa akkami? Hadhooytuun isaa haaruu yaabisii fi baaridu yaabis, haara ruxabii fi baaridu ruxab afaan Arabaatiin tajjaamtu. Kanarra kan naanna'e qophaa qabadhee isinii dhiyaadhaan. Maali baarida yaabis? Qabbanoytuu goggoyduu, baarida ruxab qabbanoytuu jiituu, haaruu yaabis oowwituu goggoyduu fi waa haara ruxab akkasuma oowwituu jiituu qophii tanarra naannoftu, ta akka ajaa'ibatti qophii fayyaa keessatti isin bashannansiiftu, ta dhibee teessan achi keessatti if laaltan san isinii fiduun kiyya yeroo dhiyoodha. Ilmi namaa yeroo dhukkubsate akkanumatti na dhukkubaa dawaa na godhi osoo hin jenneen duratti haala isaa qorata. Haalli isaa akkam akka jiru, xabiyaan isaa akkami, hadhooytuun isaa akkami, lafti inni jiru hoo lafa baddaati moo lafa gammoojjiiti, akkasuma lafa baddaati moo lafa badda moo lafa gammoojjiiti, namni kun nama guddaadha moo nama guddaa umriin itti kute moo nama dhiiraa jabaadha moo nama dhalaadhaati moo ijoollee xixiqqoodha jaamee adda baafamee laalamu malee, xabiyaan nama saniitii fi qilleensa namni sun keessa jiru laalamu malee dawaan hin godhamu. Akkanumatti dawaa yoo nama godhan dawaan summii namatti ta'a. Osuma dawaadhaa dawaan keessaa hoo akkaan dafee dhibee san namarraa deebisu yoo qormaata akkanaa jalan fidin, yoo lafti inni jiraatu oowwaa oowwituu taate, hoo dawaan sun oowwaa ta'e dhibee biraa namarra fiduu danda'a jechuudha. Kanaafuu qormaata akkasii san qorachuu jirra. Qormaata akkasii san keessatti akka if ilaaltaniif, yoo qormaata akkasii san keessatti if ilaaltan hadhooytuun tiyya akkana, xabiyaan tiyyaas akkana, namni hadhooytuu fi beeku xabiyaa isaatis ni beeka. Saniifuu xabiyaa teessanii fi hadhooytuu teessan barraan dhibee isinit jirtu likkitti beeytanii bakka itti argamtan qofa natti himtan. Telefoona isinii keenyuun gama keessaatiin na dhuftanii dawuma waan saniif dawaatiin qopheessee achitti isinii fida. Dawaa ajaa'ibaa eega Rabbii tokkootii ka akkaan dhibee isiniif dawaadhaa sanarraa argachuu dandeessa. Warri Imaaraat al-Arabii jirtanii fi kan Umaan jirtan, kan akkasumatti biyya Su'uudiitii fi Qaxar, Kuweetii fi Ordoon jirtan, kan Lubnaan jirtanis, ka biyya teenya keessa jirtanis hanqumaan isinii amma hime kana kanumaan isin qoradha. Osoon dawaa isin hin kennine qormaataan isin qoradhu telefoona gama keessaatiin na dhuftanii hogguun qormaata kana isin qoradha waan qabdan. Ee, waan kana ni qabna jettanii himuu danda'uu qabdan. Waan hin qabne ammoo, "Sheekha, waan akkanaa kana hin qabnu kam?" jettanii, waan hin qabnees hin qabnu jettanii haqa himuu danda'uu qabdan. Kanaafuu waan isin irratti argame, waan xabiyaa teessanii wajji wal madaalu, mallattoo dhibee teessanii eegaan qoradhe booda, dawaa keessan isinii fidee giraamaan isinii kenninaan, dhibeen teessan eega Rabbiitii bi'iznillaahi dhabama taatii jechuudha. Kanaafuu waan akkasiisaniin qopheessee isinii fidu jira. Na hordofuun dagatina. Waliifis share godhuun dagatina. Anshee Bayaan Daawaati. Kanaafuu hedduu waqtiin jiru tun keessaa waqtii qabbanaati. Waan jiituudhaa fi qabbana tana, qabbanti sun akkaataa isiin nama gootu, akkaataa isiin hidda namaatii fi dhiiga namaa irratti fiddu kana hunda qophii as deemtu keessattiin akka gaariitti isiniif ibsa. Kanaafuu qophii teessan, namni na dhukkuba jettan, viidiyoo tiyya dhaggeeffattanii keessatti ilaaltanii, eegaa "Hayyee, Sheek Bayaan Daawaa waan kana ana baana, anuu waan kana keessatti bakkeetiin jiraa" jettan booda, telefoona isinii keenyu kanaan gama kiyya WhatsAppiin yookiin Imoon yookiin Messengeraan dawwaltanii, karaa kiyya dhuftanii eeganaa ibsitan booda, dawaan onlineumaan bakka isin jirtanitti isinii fidee giraamaan isinii kennuun kiyya beekamadha. Kanaafuu obboleeyyan keenya kabajamtoota, kan dhiiraa dhalaa, ka xiqqaa guddaadhaa, na hordofuun dagatinaa. Dhibee teessan hin dhoysina ammas. Dhibeen dhokannaan dawaan dhibee sanii abadan numan argamu. An ol baasee isin himu waniniin dhibee teessan qoradhuuf akka dawaan keessan argamee dhibee fi dawaan keessan sun wal dhufee wal gaxxamuuf hawaa gaxxamsiisu Rabbi. Eega Rabbiitii dawaa isinii kana yogguun akkasitti giraamaan isinii godhee, dhibee keessan furmaan ni dhufaa jechuudha. Kanaafuu obboleeyyan keenya kan biyyoota idil addunyaa jirtan, viidiyoo tana faffacaasaadha. Nama hunda biraan gayaa, namni hundi irraa fayyadamu. Kitaaba bareedaa as deemu kana, kaniin xabiyaa dhibee namaa nama barsiisuuf deemu kana irraa fayyadama. Yeroo gabaabdutti irraa fayyadamtanii, akka daawwitiitti keessatti ilaaltanii natti dhufnaan, biyya isin jirtan hundatti dawaa isinii fidee, yeroo gabaabdutti Rabbii keessan faarsitanii, eegana "Yaa Sheek Bayaan Daawaa, wanni ati jette sun hundinuu dhugaadha, alhamdulillah, eega Rabbiitii fayyinee" jettanii natti illee himuu ni dandeessan jechuudha. Obboleeyyan kiyya, tanaan isiniif hima, yeroo gabaabduttiin kitaaba kana isinii fida. Ajaa'ibatti irraa muuxannoo guddaa fudhattan. Kitaaba bareedaa akkaataa xabiyaa namaa, akkaataa qilleensi ilma namaa keessa jiraatu, akkaataa hadhooytuu namaa eega hime booda, dawaa namaa qoratamaa dhibee abbaan himatetti fidu kana isin biraaniin gahe. Ka afaan kiyya kana beeytan irraa fayyadamuun dagatinaa. Ka isiniin jiru Sheek Bayaan Da'awaati. Isin akkam jettarree? Dhuga baantan, "Yaa sheekaa" jettanii viidiyoo tiyya qubaan share gootanii, likeiis gootanii, obboleeyyan keessan biraan geessanii keessan na dhufuu qabdanii jechuudha. Kanaafuu eegan hangana isinii hime, warreen biyyoota Yemen, biyya Yemen keessatti argamtan, kan biyyoota adda addaa jirtaniis, haala amma deemaa jiru kana irraa Rabbiin tika Rabbii jalatti isin haa tiksu. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa warra Rabbii wajji jiru ka Rabbiillee bakka inni jirutti isa tiisu Rabbi isin haa godhu. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa warri idil addunyaa jirtanillee haajaa muraada keessan hundaa'uu Rabbi isinii haa guutu. Waan isin himachuu hin dandeenye, dhukkubsataa keessan aboo Rabbi isinii haa aafiyu. Dawuma kiyya kana sababa godhee, du'aa uummatii kana sababa godhee, Rabbi isinii haa fayyisu. Ka hidhamaa hidhaa jirus Rabbiin dandeettii qabu kan Nabi Yuusuf hidhaa biyya Masrii keessaa baase, ka eela keessaa baase, kan biyya Masrii mo'annaa guddaadhaan mootii isa godhe, aboo Rabbiin hidhamaa hidhaa keessaa isin haa baasu. Dhukkubsataa dhibee keessaa isin haa baasu. Hawaa dhabee dhaba keessaa gara qabeenyaatti isin haa baasu. Ka obboleeyyan isaatii fi fira isaatii wajji wal dhabee akkatti galu wallaalee, qabeenya isin kennee, diinii fi duniyaa fi jaalalaa fi nagayaan karaa biyya teessanii biyyallee isiniif tolchee karaa biyya Rabbi isin haa galchu. Warra isinirraa aakiramee haadhaa fi abbaa ta'uu, firaa fi haaloo ta'us, Rabbi jannatul firdoos isiniif haa qananiisu. Ka ammoo isiniif jiru Rabbi wal isin haa agarsiisu. Warra fayyadatu, warra isaanirraa fayyadamee isaanillee fayyadee, Rabbiin sababaa isaaniitiin ajrii isinii katabu Rabbi isinii haa godhuun ja'a. Qophii tiyya tanaa na wal biraan gayaa. Waan na dhageeffataniif galatooma. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. An Sheek Bayaan Daawaati.